Keenessa Wandarban keessatti magaalaa Finfinnee handhuura Oromiyaa teessoo gosoota Oromoo naannoo sana jiraachaa turan akka turtee fi booda humnoota nafxanyaa deeggarsa warraadiitiin Oromoota gosaan qoqqooduun isaan kaan immoo faayidaa xiqqootti kennuun akka walirratti duulan gochuun Oromoon yookaan garboome yookaan immoo Finfinnee gadhiise akka gudaanu taasifamuusaa simbiraan ga'uun keenya ni yaadatama. Oromoonis waliif duuluu dhiisee walirratti duuluun akka samiidha hubate. Finfinnee harka Oromootti deebisuufis waggoota hedduuf ijibbaata falmachaa jira. Kutaa xumuraa kanaan gudunfaaf cuunfaa seenaa Oromoof hundeeffama magaalaa Finfinnee qindeeffanne simbiraan geenya hanga dhumaattiin waliin turan affeerraa keenya. Lafti naannoo Finfinnee kan duraan guutummaan guututti gosoota Oromoo tuulamaa kan akka gullallee eekkaa galaanii fabbichuun dhuunfatamte konyaalee 12tti qoodamee fi tokkoon tokkoo konyaa dursoota gosaa kan akka Tufaamunaa, Duulaa Arra'ee, Jimaa Jaatanii, Guutoo Wasarbii, Jimaa Tiksee, Abeebee Tufaa, Waaree Gololee fi Tufaa Raddootiin bulaa yookaan hoogganamaa turte. Weerara Minilik 2ffaan booda qabeenyi ishee humna diinaatiif oolu eegalee dhaloota xabboo kan ta'e uummata Oromoo buqqisuun itti fufe. Oromiyaan waggoota 130 ol Finfinnee bishaan qulqulluu baaftee mukti naannoo Finfinnee qoraantee Finfinnee tajaajilee dhume. Ibsaa Finfinnee Oromiyaan maddisiisaa biyyoof dhagaan naannoo Oromiyaa Finfinnee fayyadaa turee jira. Oromiyaan bishaan qulqulluu Finfinnee obaasaa jirti. Finfinnee irraa kan ragattu garuu summiif xurii warshaaf hospitaalota keessaa ba'an qofadha. Sababii kanaaf irra caalaan indaastiriiwwan magaalittii keessatti argaman balfaa dhangala'aa gara lagaatti gadi dhiisu. Kun immoo yeroo laggeen balfaa summii guranii gara dirreetti ba'an hawaasicha akka miidhan hubachuun ni danda'ama. Xurii fi summiin waggoota 130 oliif dachee Oromiyaatti dhangala'aa turee jira. Akka ragaan agarsiisutti magaalaa Finfinnee keessatti uwwisni bo'oo balfaa dhangala'aa 110 irratti argama. Kun immoo agarsiistuu guddaaf olaanaa haala eegumsa naannoof xiyyeeffannoon xiqqaan kennamuu fi xuriin 190 diree irratti dhangala'uun miidhaa namaaf beelladoota naannoo magaalaa Finfinnee irraan ga'aa jiraachuusaa nu mirkaneessa. Qorannoo dhiyaate kanarraa akka hubatamutti sirnoota darban kan bulchiinsa abbootii irraa jalqabee hanga ammaatti biyyattii keessatti bifa jijjiirratee saamichi lafaa gaggeeffamaa jiraachuusaati. Maqaa misoomaatiin qonnaan bultoonni hedduun lafaaf qabeenya isaaniirraa buqqaafamaa turanii jiru. Qonnaan bultoota lafa isaaniirraa kaafaman kanaaf qabeenyaa gaastee bakki qubsama biroo kennamaafiin turre. Kanaan dura naannoo Finfinnee uummanni jiru harka caalu qonnaan bulaa ture. Har'a garuu eegduu qabeenya dhuunfaa yookaan waardiyyaa yommuu ta'u namoota naannichatti mana ijaarratanii dhagaa akka baatu ragaan arganne ni mul'isa. Haaluma kanaan Oromoon naannoo laga xaafoo, laga daadhii, Alam Ganaa, Sabbataa, Burraayyoo, Ashawaa Meedaa, Labuu Laaftoo, Faqaaqi, Basaqaa, Buqqaan eenyummaa isaanii dhabanii jiru. Finfinneen kanaan dura gaafa qaallitti humnaan Oromiyaa irraa fudhachuun qabeenya Oromiyaan qabduuf misooma Oromiyaa achirratti gaggeessaa turteef beenyaa gaasoon baasiin irraa fudhattee ammas ittuma fufee jira. Malgaa Oromoota wiirtumaa caftuu lama Finfinnee biyyi tufaan akkamii guguroma didi maaliif godaantaa godaanis yoo jedhanii ajjeesi irratti du'i lafa keellatti sinin eenyu baashiiti gurmaa kan deemaa seenaa karoo keenya lafa aadaa fi seenaa galma keenya ganama. Oromoof sirna gadaa jechuun waan hundaa ture. Sirna bulchiinsa jiruuf jireenya hawaasummaa, siyaasa, dinagdee, amantii falaasama isaa ture jechuun ni danda'ama. Kanaaf tarkaanfiin jalqabaa diinni erga lafaaf uummata Oromoo humnaan mo'atee qabee fudhatee sirna gadaa Oromoo laaffisuun qormaayinsaaf hawaasummaa Oromoo diiguun wiirtuu sirna gadaa fi waaqeffannaa irratti gaggeeffamu kan akka warra Finfinnee lafarraa balleessuuf maqaa lafaa jijjiiruu, mallattoo dhabamsiisuu, mana amantaa kiristaanaa irratti ijaaruu fi maqaa hiika amantaa isaanii jajjabeessuun moggaasu dhaloonni uummata Oromoo hedduu akka wallaaluu fi aadaa ofii akka dagatu gochuuf gosoota Oromoo hedduu lafa qubsuma isaanii irraa buqqisanii loltoota yookaan waraanaaf qubattoota isaanii kaabaa fiduun irra qubsiisaa turanii jiru. Kana biras darbuun seerritti labsanii sirna gadaaf duudhaan isaa magaalaa Finfinnee keessatti akka hin geggeeffamne, afaan Oromoo akka hin dubbatamne, amantii isaa akka hin geggeeffannee fi eenyummaa isaa irraanfatee sirna bulchiinsa Salamoonawaa aadaa fi amantii abbaa irree dirqiin akka fudhatu
godama ture jiram ka ayyo kana gal mangaw sirna gada romorra ugura ka aturan chaso fannesa na ta tsuni male menilek namami farudan intole finnen an uradinak deromia fim etiopia tim magalitin gdp biyake satge gudda kan qabdudam sektor tajajila gay lamasada faul gdp kesa kan qabotou dibanta torba tamija tuqashan industrin dibanta didemi sadi tuqasadi fi qonnara dibanta zero tuqala makanergamudam cerrano ji ummata magalitti sektor tadinak de sira qabesa fi sira qabesan tayni rattu ndaam Walga oromota wirtu ma chaftu lama finfinne bitu fana kami gukuma didi malif godanta godani sioje dani ajesi ratti tuki na pake lakisini enya bashi tigurma kanne kale sunna na tinu karo kenya la fada fisena wal magalatti finfinne waggota dibbaaf soddo mandarban keessatti akkamali babaldacha turte jirti jalqaba yeroondooftu lafa hektaara 54 qofa kan qabatte turte ture baayinu mata oromo yero garaagaraatti sababii bal'ina magaalaa kanaan lafaaf qeessaarraa buqqaanii garuu ragaan galmeessanii waan qabatamaniin kaawwamneef lakkoofsaan kaawun ni ulfaata Atumale master plan yero dio qopay namo godina daromi arra hektar miliyona tokko yero tokko fudachun ummatoromo miliyona shan tuqatorbo bukisun anule kudatorba magalo to soddumi jaada bamsisun la hektar miliyona tokko giddugale soromi arra dumfatte jirtim afanoromo fi ada oromo nanno sanirra ballesani akwa finfinne amadura gochun kayyadamedam Walga oromota wirtu ma chaftu lama finfinne bitu fana kami gukuma didi malif godanta godani sioje dani ajesi ratti tuki na pake lakisini enya bashi tigurma kanne kale sunna na tinu karo kenya la fada fisena magalunni senal manama ke sette duadda qabum magalunni do qarominaf jirenya siyasa radaga gudam iroduri magalunni do bulchin semotu marabu ramutran fifu nanno bulchin satokutran sena ke sette magaluta planin hundani fi plani male hundan targamam adafi senan qoratame fiqindai dalota folkame madabekum satabbo yokan source of indigenous knowledge fi qaromina civilization yawasa taam romonis sirnatim buluf madabekum sa abote kan mata saqabam sirna kamaddabe kum safittim bulma toromot bekamu sirna gada jedamam sirni gada sirna imajrenyo matoromo gamahundan ammatu fi ilalu sirna wasma siyasa ada dinagde famantidam sirni gada sira oromonittinof bulchum kandule rorro firatisun kandinagde sanittin tikfatu daga kfatudam kata walin jiratu fi awi aloromo marakanittin guttatudam sirnichi madalli kaminu yerosat sirna siyasa awas dinagde gutu kan qabum bura demokrasi tisim sernikun able moggasam atete sinqe guma irrechab guddifacha kasmas kanembro kan qabu fi yarrime wan demokrasi adunyaf sirna guma chedam adota bekum satabof malatto sirna gada kesa tokkum jarmiya moggasam aqatim akuma manni tokko biya ilman qabeñ umama yokan kanofi horati wan arge wan age wal magalatti wan nanno sajruf jirajed ami wan amanu hunda akuma qabiyen maqamo gasum hormonis gocce falasa masarra kanke rawacha kan trem romduris yiro wa moggasum irga da barsu qabam isadar birrawan alota barsisum isadu futtuwa agarsisu wan hammatu jiram maqaba setin irga da barfatam moggasi maqa fanorum mulisam dandoromon ke sadufi enyumma safi sonaisa agarsisam edowan magalonni haranittun defamanis maqali oromo ganama niqabum magal finfines akkasuma trem atomale oromon gafango fi sirnabiya satti bulfacha ture dabu wan heddu dabem wirara humna gitabitto tamalik lamfa boda sirnikun okate sirnamoti salamonin yommu bakkabu famettim sirnichi ada dudafi sina romo doksuf maqaj jire akabban biya biya sadagatu gochu fojjecha turem aloromo fi qeisa maqagiderun galmisani enyumma sabicha walo akuture sina ragadam oromian kolone fatamundura lafti amma addisa baba jedamukun maqoromo moggase finfinne jedame bekamaturem
bifuma wal fakkaatuun moggaasni maqaalafaa fi dandoota finfinnee duriis aadaa seenaa afaaniif falaasama oromootiin hiika oromummaa fi fedhii ummatichaatiin kan raawwatame ta'uu ragaan kun ni ibsa. Finfinneen akkuma magaalota addunyaa irra jiran kan biroo gamoo gurguddaa ijaaruu fi manneen dulloomoon diiguun mana jireenya ammayyaa ijaaruun gara samiitti ol guddachuu qabdi. Ummanni Finfinnee naannoo seeraan ala buqqee qeesaa dhabee jiraachuuf jecha dhagaa baachaa jira. Irra jireessi harka qullaatti hafuun waardiyyaa abbootii qabeenyaa ta'ee jira. Ummanni kun mana jireenyaa dhabee maatiin isaa diigamee firrisaa gosaan adda faca'ee eenyummaa isaa aadaaf afaansaas dhabee jira. Kanaaf ammoo ragaan guddaan maqaa Oromoon ganama magaalota Finfinneetti moggaasee fi kutaawwan magaalittii keessa jiran maqaa adda addaatti moggaaseef maqaa kanaafi aadaa uummata Oromoo naannoo sana jiraachaa jiran balleessuudhaaf maqaa sirni bittaa yeroo sanaa maqaa ganamaa jijjiiruun itti moggaasan akka kanatti haylaallu. Adaamii tulluu naannoo Bataskaana Rufaayil irraa eegalee hanga Shogoleetti jiru. Arbuu Irreechaa Raasayiluu Safar Baabboo Kormaa kan ture Saarbeetii fi Qeeraanga tokko jedhame Baaroo Kormaa Hospitaala Xiqur Anbassaa Gollaa Safar jechuun kan jijjiirame Baddaa Dilallaa kan ture Masaraa Minilik Jalqabaa yookaan Inxooxxoo Maariyaam kan jedhame Baddaa Ejersaa Raas Kaasaa Safaritti kan jijjiirame Birbirsa Yaayii Araadaa Goorgisiif Piyaasaatti kan jijjiirame Caffee Aannanii naannoo Bataskaana Lidataa Meksiikoo Waajjira Poolisii Federaalaa kan dabalate Caffee Tumaa Shiroo Meedaa Finxooxxoo Axxaqaalaayi kan jedhame Calcalii kan ture lafa Saarbeetiirraan gara Kibba Lixaa jirutti moggaafame Dabbasoo kan jedhamu Giddugala Aadaa Oromoo Maayikalaawwii irraa hanga Hoteela Gannatitti Masqala Addabaabayii jedhamuun kan moggaafame Dachee Golbaa Wandimmaa Choochii jechuun haraatti mogga'e Daalattiin Masaraa Minilik Hora Finfinnee 4 kiiloo jedhamuun maqaan haaraa moggaafi Dalloo Biddeenaa Baqloo Beetii Walloo Safaree hanga Gootaraa jedhamuun waamamu eegale Dhagaa Booraa 22 Mazooraa ta'e Dhakaaraaraa Taallaquu Beeta Mangistiif naannoo ishee jedhamuun waamame Dhumuugaan Ginfillee jedhame Diddiimtuun Shogolee jechuun waamamu eegale Gandabbichuu Faransaay Lagaasiyooniif Guraaraa jedhame Golboon Qeeraa jedhame Harbuun Shoolaaf Magganaanyaatti jijjiirame Harbuu Hurufaa Abinnatiif Geejjaa Safar jedhame Hulluuqqoon Kormaa Abiyoot Addabaabayii Masqalaa Raas Birruu Safarii fi Bataskaana Istifaanos jedhamuun maqaan haaraa moggaafi Hurrumaan Beellaa jedhame Hurufa Boombiin Jaal Meedaatti moggaa'e Hurufa Raaree Atoobis Taraa Dajjaazmaach Ganamee Safar jedhame Jaateen lafa Qaallittii irraa gala lixaa jiru buufata konkolaataa Qaallittiitti jijjiirame kanneen biroo eeroon ni danda'ama. Qaawwan kun hundi magaalli Finfinnee kutaa bulchiinsa Oromiyaa jalatti bulaa akka isheen turte kan agarsiisuu fi humnoonni nafxanyaa yookaan sirni gitibittaa yeroo sanaa immoo seenaaf duudhaa Oromoo akkasumas afaan Oromoo naannoo sanaa balleessuudhaaf tooftaa garaa garaatti fayyadamuudhaan maqaawwan bakka sana jijjiiraa akka ture ragaa guddaadha.